har'a kasati buki ke san banadda har'a kasati birri ke san buki ke san tigalfadda qaba jada arkan qabaddati namar ka birri ke san qaba qaban jadeena ammanan qaban jadeena namni sun kawu danda isu danda embe kamu birri na wado gogorsi isti wanar ka ke san ke sajru birri ofi ke san qabattani jirtan qaba jada male kuma dibba sadi namar ka kawadde kuma dibba sadi mate tergadde inni no jatu jechu da mati gari jiraachu danda mati arka qalleeyin balleessu danda'achuudha kanaaf namni gaariin jiraachuu danda'a namni gadheen jiraachuu danda'a birrii keessan arkaan waan qabattan qaba jedhaa malee arka namaa keessa waan jiru kuni qaba jedhiinaati buukii keessan banadhaati akkan isin hin jedhe kanatti galfadhaati kan koo qaba jedhaati buukii keessan irra oogalee birrii keessan namni baasuu hin danda'u galchuu danda'a isin gochisuu danda'a malee buukii keessan banadhaa dafaati. Fune kabajamtoota daawwattoota leensaa muludhaa faamilii jirtu nagaa keessanii nuti nagaa keenya daawwattoota kiyyaa kabajamoof jaallatamoo kan hin baay'ee sin jaalladhu baay'ee sin kabaju chaanaala kiyyaa faaraa hortata sabskiraayib godhaati na dhaggeeffadhaa daawwattoota kiyya ta'a nufaana ta'a isiniin jechuu barbaada laayikii godhaati viidiyoo kana baay'ee sin fayyada warreen gaaffii na gaafatta dhaggeeffadhaa waan sadiin isinii qabadhee dhufe. Tokko warreen maallaqa keenya maatii totoon ergatiin akkamittiin buukii keenya irratti qaxxitaa galfachuu dandeenya hin danda'ama moo hin danda'amu birrii waggaa tokko of bira kaayeen jira birrii waggaa lama of bira kaayeen jira inni kun in hafaa jechuudha irraa kaase akkamittiin akka hergattan akkamittiin akka ofii keessanii qabachuu dandeessan isinitti himachuudha. Tokkoffaan isa kanaan lammaffaan immoo mana akkamiin bitachuu dandeenya maqaa keenyaa nu bitachuu hin dandeenyu erga binnee namni warri keenya maatiin keenya yookiin immoo namoonni tamananne sun akkamitti yookiin nu ganuu danda'u akkamiin ofii keenyaan bitachuu dandeenya warri jettan isinifan hima. Sadaffaanii maallaqa ammanan qabaa yoon biyya galee hoo jiraachuu danda'ayi jettanii warreen na gaafattan isinifan himachuudha isaan kana sadaniin qabadhee irratti xiyyeeffadhee dhufe shamarran keenya biyya arabaa isin. Hojjettaniin birri keessan qofa jaallatama malee isin gaafa dhabdan hin jaallatamtanii isin dubbattuu isiniin jedhu warra shamarran biyya arabaa xaxaattuu oduu nama hin kennitu ofii faasoftii ofii lafallaftii haadha oduutii oduu malee waan beekanii namaan jedhu jechuudha biyya keessatti namoota baay'een namaan jedhu jechuudha argeera. Kanaaf ani yeroo baay'ee maatii biratti yeroon buna dhugu hollaa biratti hin dubbadhu jechuudha maaliif shamarran biyya arabaa jedhanii yeroo dubbatan yeroo baay'eetti dhagaa'ee hin jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf tokkoffaa irratti wanti isiniin jechuu barbaadu maallaqa keessan isa isin jaallatu namni isaaf isin jaallata miti isa qabachuu dandeessu gaaf sana isiniin kabajamtu isin malee namni hin jiru jechuudha isin malee haati namaan jirtu isin malee obboleettiin hin jirtu isin malee firri hin jiru jechuudha. Maallaqa keessa yoo qabattan kana gochuu dandeessu jechuudha. Tokkoffaa buukii koo irratti akkamiin hin galfachuu danda'a buukii hin qabu warri jettan har'aa kaastanii buukii dhabuu hin qabdan jechuudha. Buukii akkamiin banattu paaspoortii keessan suura kaastanii gara maatii keessanitti ergitu gaafa gara maatii keessanitti ergitan maqaa keessaniin buukii keessa maqaa keessaniin buukiin keessan isin banamuu hin danda'a maatiin isinitti dhiyaatu buukii naa bana yaa obboleessa koo yaa ofii yaa abbaa koo yaa haadha koo yoo jetteen buukii haati keetu sii banuu ni dandeessa jechuudha maaliin buukiin kan banamu suura gabaabaa yookiin suura ishii gabaabduu wanti paaspoortiidhaaf yookiin buukiidhaaf barbaachistu sana kanuun paaspoortiitu kaastee yoo ergite isa koppii godhanii dhiksiisanii isaan suura paaspoortii maannoo akkaawuntii buukii sii baasuu danda'u jechuudha. Tokko maaltu barbaachisaa suura ishii gabaabdu sana ishii tokko. paaspoortiin kee yookiin mattaawaqa ispaardiin taane mattaawaqaan biyyaa baatee yoo turte ta'e paaspoortii kee suura kaasteetti ergita gaafa sana paaspoortii suura gabaabaa sana isa lamaan ergite taanaan paaspoortii buukii kee bananii lakkoofsa isaa si erguu hin danda'u kanuma wanti biraan jiru jechuudha maqaa kee buukii banuudhaaf maqaa kee fi suura kee bichaa paaspoortii kee bichaa barbaachisa isaan sii bananii birrii amma ittiin naa banaattee sii bananii sii kaanii birrii shantamaanis haa ta'u kan sii bansiisan dhibbaanis haa ta'u sii bansiisanii lakkoofsa quxurii keetii bichaa sii erguu hin danda'u buukiin isaan hin bira taa'aa
برينتي قطري قطري سل بوكي قطري كيتي سيف كنو شرتي سان بريكي غلفچو اندن ديسچو بكا جرتتي بريكي چرتي قطباچو اندن ديسا ميرگا كيتي چو سان نقني مالگوچو قبو بوكي سونال كوانجروف بري اترتي گلچتي سان ارتي گوچسو باسو بچراش اندن دانجچو دا باسو اندن دانجچو گوچسو دندو جچو باسو اندن دارو تو لام باسانيو سيرنگا فتچو اندن دام توكو سكانا ناتبا كانا قبطا لمن مالن سنين جدي مقاكوتي ني لفا بتو اندندو مقاماتي كوتي يوم بيتي اوكي نغنو دندو ورجتني مقاكيتين بتو اندنديسا بكبو انسان جچو مقان كي كيسا گله گرو گورگورو اندندام بكتي جرتوتي بشان گالچو اندندو مالف بكبو انسا كنتاف ساني ملي اسانتو بيتي تونتين بكبو انسا كنتاف اني لما فان نتيبا كوسن توكو فارت قبد في غافي با ينا غافتاني كيسا فيلي فلنسني دي بسچو اوركان نيكدا نما با يي دچلو وسابي تيليجرامي ايموران كن غافتاري يچو لافا مقانا مان بيتو يو بننو غانو كن جتن مقاسانين بيتو غوتون غوتو توتونتاي بكبو انسا كنتاني فيت لافا سن بيتچو دندي سوچو مقان كيس كيسا غلا بكبو انسا نما سنا غودتي namni sun si bituuni danda'achuudha maqaa isaatiin kanaanalatti gurguruun danda'u namni sun si ganuu sun danda'achuudha hatitti falmuu dandeessaachuudha inni kun akkuma jirutti akkasitti sin ibseera inni sadaffaan maanni seetan birrii 1,300 qabaa galee jiraachuu danda'ai galee maal hojjechuun danda'a maatiin koo galinaan jechuu hin danda'anii yeroo hundumayyuu dabalii naan jedhu in galiiniitiin biyyi nutti ulfaatteetti dabalii hojjedhu naan jedhu ani waggaa 5 fixeera amma hufni koos na dadhabeera madaamiin kiyyas wanti hunduu na jibbisiisee jira hojjechuun dadhabe dhagni koo namootuuf ta'ee jette obboleettiin tokko saudin jiraadha yaada maatii keetis nambar baada kan jette dhuguma biyyi keessa baay'ee ulfaatee jira yerootti shunkurtii bitachuu dadhabee jira yerootti misira shiroo hojjetachuu dadhabu namni jira jechuudha namoonni qaban dadhabuu dhiisuu danda'u garuu namoonni dhaban immoo dadhabanii jiru jechuudha waan hojii hin qabnetti ati birriin sun harka kee keessa hin jiru waan ta'etti buukii keerra hin jiru taana maatii yoona birrii kee balleessanii dabali siin jechuu danda'u waanta ta'eef ati birriin kee sirka hin jiru taanaan dhugumaan birriin kee isaan harka kee wadheera 1,300 qabattee murteeffattee jirta taanaan ati dogoggorteettachuudha maaliif birrii sana maatii yoona sii kaaniiru yookiin sii kaa'uu dhiisuu danda'u jechuudha kanaaf dabali siin jedhu jechuudha kanaafi galtee jiraachuu 1,300 maalan hojjadha jiraachuu danda'ai maalan godhaa hojiis dadhabee na jibbisiisee mana keessa baqaa hojiin isin baay'ata ammoo waciqiciqiis dadhabeera nan bututee qaamni kiyyayyuu hojiin dadhabee bututeen jira raata'een jira itti obboleettiin kun jechuudha waaqayyo si agargaaru rabbiin atitti manatti si agargaaru obboleettii kiyya dhugaadha baay'ee tokko inni akkas jettu nan bo'e taa'een jechuudha maaliif ofii koo nan beeka waan ta'eef gola namaa keessa jechuudha natti dhaga'ame jechuudha obboloota koo kanaaf in ulfaata jechuudha dhugaan ulfaata birrii 1,300 irraa waanti ishiin gootu biyya keessatti hin jiru jechuudha. Injiru jechuudha baqa an dhugaa jaan dubbadhuuf yeroo tokko abdiin hin kutachiisiin waan abdii namatti toru dubbadhu soobee abdii sitti toru maallaa godha reeshi soobee abdii sitti toru maallaa godha manaan godhanaaf dhugaa dubbaddee yoo galtee rakkatte leensaan nutti himtee turte leensaan dubbattee turte dhuguma ishiiti yettanii dhugaa kana arguu dandeessu dhuftanii jechuudha. 1,300 har'a birrii mitas keessatti jechuudha Itoophiyaa keessatti 1,300 baqa. Xaafi kuntaala 10 wayisii bitti ammanuma wanti biraan jiru si galee baqa inna waan hundumaa gattee torbeen sin ga'u 1,300 jechuudha 1,100 jechuudha dhugaa ji'a lamaan sin ga'u jechuudha 1,100 ji'a lamaan sin ga'u inna kana abdiin egaa waaqayyo nama jiraachisaa rabbi nama jiraachisaa akkasitti fudhachuudha malee. Akkum namni jiraatutti hin jiraadha yoo jettee jira galtee murteeffattee murteen kana baati garuu ani akka namaatti hin jiraadha irraa
ofii kootii hojjadhee of jiraachisuu hin danda'a jettee kutattee waggaa tokko dabalattee hojjattee birrikeer kan qabattee isa isaan bira jiru yookiin jiraachuu danda'a yookiin dhiisuu danda'a balleessuu danda'u kanaaf dabalisiin jechuu danda'u obboleettii kiyya. Kana waan harka keerran jirretti waan harka keessan namoonni birrii nama bira keewwattan harka namaa bira keewwattanii qaba jettanii akka waan hin qabnetti ilaalaa namni gaarii ta'uu danda'a namni birrii sana balleessuu danda'a kaa'uu danda'a hin beekamu jechuudha. Isinii galee gaafa dhattee birrii sana gaafattu lola meeqa keessa galtee kissii meeqa keessa dhattee abbaa mana seerarra dhaabbachuu dandeessa jechuudha. Kanaaf waan harka keessan keessa jiru jira jedhaa malee wanta harka keessan keessa hin jirre jiran jedhiina. Buukii keessan ammaa kaasaatii maatiitti maa maatiin siniyaa bananii birrii keessan achirratti galfadha ammana qaba jedha dubbadha harka keessan keessa waan jiruufi jechuudha waan duubee naasayina buukii keessan irraa kaasaatii maatiitti dawwalaa.